بسم الله الرحمن الرحيم። ለሰው ልጅ እንስሳ አዛኝ አላህ ነው ይልሃል። قل هو الله أحد። አላህ አንድ ነው ይልሃል። الله الصمد። አላህ የተጣረ ነው። የሱስ የሚባለው አራም ነው። አራሞች አምላክ ለመሆን አይችሉም። መሐመደው ተማገጥልኝ ከሰው ዓለም አላህ ምሳ የለም በላቸው ይልሃል። لم يلد። አላህ አይወልድም ልጅ የለውም ይልሃል። ولم يولد። አይወለድም አባት እናትም የለውም ይልሃል። ولم يكن له አላህ የለውም كفوا أحد። ብጤ የለውም። ከሰው ዓለም አላህ ምሳ የለም። በአሾካይ ስለም በለው። ለምን የሱስ ምስያ የኢሳ ነቢ ኢሳ ምስያን አሰልፋለሁ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa nagaa keessanii fayyaadha. Baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Wallaahi subhaanallah, manguddoo kana argee na ajaa'ibsiise. Na ajaa'ibsiise tafsiira quraanaa قل هو الله أحد jedhee yoo namni qara'uuf akka inni tafsiira godhutti baay'ee tokko na argee na ajaa'ibsiise. Maashaallah tabaarakallah, rabbiin irraa haa jaalatu. Immoo namni kun yoo akkanatti ilaalan kana nama homaa hin beekne namatti fakkaata, garuu namni dandeettiin isaa uffata maaliin hin madaalamu jechaadha. Amma umurii kanatti isiin tun silaa akkuma ilaaltanii argitanitti maashaallah barumsa ofii itti fufuu qabdi malee karaa irratti daandii irratti daa'ima qabattee namatti tolanii manguddoo saraaha baay'ee nutti dhaga'ame. Kanattuu immoo akkasitti maaliif jennaan qur'aana tafsiira isaa akkana qara'uun isaanii hiikuun isaanii wallaahi na ajaa'ibsiise. Yoo nama fayyaa hin qabnes taate rabbiin fayyaa kennu, yoo nama rakkataa taates immoo rabbiin rakkoo isaan baasee maannoo barattuu kutaa 10 akkas kaabbileewwan kiyyaa yookaan kutaa 9 jedha yookaan kutaa 8 jecha. Namni hamma fedhes ta'u diinii barattuu ganaa barumsa barattu jabeeffate akkana jecha. Namicha tokkolleen asiin dura viidiyoo itti hojjedhee jira. Manguddoodha, baay'ee nama guddaadha. Andoom isa na fakkaataniyyuu gaafa akkana gadi tuqu nama sana fakkaatanii nama guddaadha, baay'ee nama guddaadha. Ilmoo qabaattee insalaata ilmoo qabaattee addaan dhiisnee kararratti kufuun indagadhe maqaa wayiitiin waamanii ijoollee indagadhe maqaa sanii. Tokkoffaa ijoollee wanti yeroo salaatuma kana addaan kutuu insalaataa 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 eenyu jedhanii tokko ilmoo ofii deettee insalaata bakka salaatuma kana addaan hin kutuu gaarii irratti ganamas galgalas ammallee salaat Allahu akbar jedha. Bakka nama taraawii salaatutti warra rakkataa irraa yoo dhalatte addaan hin kutu wallaahi. Carraan maatiin sun yoo seeran hin guddisin dhabanii maqaa qabaatanii Itoophiyaa galchisanii adabaan yoo guddisanii arbooyyee jedhanii manguddoo wayiiti warra arbooyyeeti, nama ijoollee gurguddoo qabu, nama jaartii qabu, kalaas xiqqoo sammuun isaa tuqamtee biyyarraa deeme. Akkuma argan ollaa keenya osuma amma afaan nagaa haasa'aa jiranii asumatti afaan biraatti jijjiiranii. Nama guddaadha, baay'ee manguddoodha illee. Immoo yoo du'aayii godhanii akka afaan isaanii mi'aawutti akka namatti tolanitti ammallee immoo as deebi'ee yeroo baay'ee jechaadha, yeroo baay'ee yaa rabbii kiyya haadha tiyya ijoollee isii dhaanaa isii yaa araaram yaa rabbi haadha tiyya rahmata godhi yaa rabbi haadha tiyya araaram jedhanii. Wallaahi manguddoon sun akkasitti harmee isaaniitiif du'aayii godhan yeroo hunda, yaa rabbi harmee kiyya araaram yaa rabbi haadha tiyya na araaram lafa qabaa mana qaba manaa fi lafa sanii argitanii gurguruu barbaadaa jecha. Namichi yoo mataa dhabes abbaan ijoollee haadha ofii kana jecha akka inni ofii kana isaaf hin yaadata hin dagatu, ammallee diinii ofii hin yaadata hin dagatu. Namichi suni nama maraattuudha, sammuu hin qabu, nama sammuu hin qabne, nama maraattuudha. Garuu hoo haadha isaa kanaaf du'aayii godhuu hin dagatu. Haadha bira darbee hoo salaata rabbii hin salaata. Bara maraattu wallaahi maraattuudha. Salaata rabbiin hin salaata. Ijoolleen durbaa isaa tana yeroo hunda du'aayii godha, yaa rabbi haadha tiyyaaf araarami, yaa rabbi haadha tiyyaaf araarami, yaa rabbi haadha tiyyaaf araarami jedhee haadha ofiitii du'aayii godhaa jecha. Akkasan obboleewwan kiyya, yeroo garii ilmoo rabbiin nuuf kennu kana ilmoo qajeeltuu, ilmoo diinii beektu, gara amantii kiristaanaa deemtee amantii kiristaanaa illee hin taane nama gammachiisa. Rabbiin immoo hunda namaatiifuu ilmoo akkasii rabbiin nuuf haa kennu. Achi mucayyoon takka mootu waliin baranne maaliif jennaan rabbiin yoo ilmoo qajeeltuu siif kenne wallaahi gara walancitii deemtee jecha. Yoo ilmoo jallattuu siif kenne immoo achi deemtee odoo achi hojjettu heerumtee mootummaan si bareedaa kan jiru ijoollee kan isiniin jedhu akka gaarii jiraataa jirti. Amma mucaa kaan mucaan kun wallaahi osoo dalagu odoo raddaatii ta'ee dalagu subhaanallah rabbiin isa duroomsee. Abbaa qabeenyaa ta'ee ilmoollee argatee warra Finfinnee wayii fuudhe. Warra Finfinnee erga fuudhee warra soddaa kana ganda Amaarranii kana namittiin dura muslima taatee achi kafarte. Erga kafarte booda kalas inni daa'ima kiyya naa kenni jedheen. Daa'ima kiyya hin kenni jennaan daa'imni amma yeroo kanatti xiqqaadha, si bira galuu hin danda'u, inni hiike galuu hin danda'u, anuma biratti xiyyeeffannee ayyee jedhe. Egaa namichi fuudhu daa'ima isaa kafarsiisuuf namni yoo fuudhu wallaahi dagalee na hambise na amantii daa'ima kiyyarraa wal ilaalladhu jedheen. Haga daa'imni kiyya guddatee ofii isaatiin hin kafala jedhee kafalutti daa'ima keettiin kalaa hin jedheen sodaatteetti. Yalla naan jedha guyyaa hunda daa'imni qixxee qixxee ta'a abbaa fi haadha bira jecha. Birrii hin qabu Almuhamma maaliif akkas isin jedhu jalqabe dadha'ee kazaan an birrii hin qabu jennaan ijoollee san natti aaree itti dadhabdee natti aaree natti aaree cabsitee hatta gaafa kaanii subhaanallah bishaan salaataa qabattee bosonatti deemtee salaata itti dadhabdee itti miidhamtee jettee ijoolleen isii har'a firii godhattee haadha kufte kaasanii akkamitti gargaaraa jiran. Mucattii takkatti bicha kufee hafee sunuu baddee taatee Adaamaa kana galtee jedhanii san takkatti achi booda ijoolleen sunuu seerumaan guddattee dhufte waan rabbiin wallaahi deebillee ittiin deebifne. Ijoolleen hundumti isii bakka akka waan nama dirqina dhaanii narraa fudhatu hedduu tokkotti abbaa godhate qabeenya akka nama baqaayanii akka gaarii dirqisiisee narraa fudhatu tokkotti ta'anii wallaahi homaan barreessine deebillee kenninee fi abbaa homaan qabeenya barreessinellee homaa ittiin dubbanne qoraan itti bas jecha baadhattee takkatti itti jedhee dadhabdee itti miidhamtee subhaanallah jedhee jecha takkatti akkasitti rabbiin itti subhaanallah gargaara. jedhee Namni gariin hoo akkam Achi godha booda ijoollee ofii kana dhiise. akkuma Komitti arge wajjin guddisanii dubbannee akkuma jecha achi argan booda godhanii ijoolleen itti tun dhiisee karatti jecha. kuftee hafti. Yeroo garii Ijoollee namni meeqa nama kami jechaadha jechaadha ka karatti nama kuftee giddii akka haftu. waan giddiin si Kana dhaanee mul'atti sirraa fudhatu gaafatamummaa hedduu. eenyu haadha fi abbaadha bar. Erga ijoollee ofii Ati seeraan bar yoo guddisuu hin nama dandeenye leesh rakkataa dayanii. yoo taate yoo gargaaruu Ee wallaahi barbaadde leesh fedha dayanii karatti keeti. Ani gatanii. immoo xiqqii keessa Ani na warra seensise dahee osoo gargaaruu kararratti barbaade iyyuu hin gatu. gargaaru. Mucattiin tokko Wallaahi hin maal gargaaru. goote Morka keessa na biyya seensise ishee. keenyatti Yaani akka waan hin natti deettee. kennatee geesse yoo dute malee deettee siin dhiisuu geessitee danyaa nin gatte baastee gatte najjeesnee baastee gatte Wallaa yoo akkana baastee gubetti gattu sagalee isaa akkuma iskiriinii tasaa namittiin sheerii godhe dubartiidha jedhee hin sheeriin argitee diddee argitee dhimmoota fuutee waan poolisiitti taateef waamanii iskiriinii yoo daftee waraabee fuutee lafa gadi dhorgamaadha kaa'e. poolisii bakkuma san dhaabbateetti Yoo dute yaamtee malee poolisiin hin siin dhufanii dhiisu. ilaalanii fudhanii kutaniin. Walaa na Ergasii booda ajaa'ibsiise. qoratanii qoratanii Waan ka isii fuudhee ta'uu natti kennate beekanii wayiin jiran. fakkaatu. Hidhamuu si wayya Dammoo immoo koo daa'ima kana nu fudhattee hundi guddisuu kenna wayya anas jennaan lanitti abadan iyyuu hin qabadhee barbaadu yaanne isuma daa'imni jettee eegee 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 waggaa meeqa akka fuudhee hidhamte gaafa mootii jaartee hidhaa argatu seentee hidhamtee daa'ima yalla san biti maal kaa qalabatii naan godhanii jedhe. namaa kennanii Anas la namittiin wallaa tokko ittuu guddifte. ittuu yaanne Wallaahi miidiyaa hin irratti eeynelle maqaa waan mucaasanii akkana dha'uu hin barbaadu. gaafa san As jira dubbanne biyya bakka Arabaa keessatti gaafuma Su'uudii kana sanitti jira. dhiisan dagadhe iyyuu. Yeroo baay'ee Inni na abeebti hordofa waan ta'eef. kaayyatee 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 Mucaan suni jaartii subhaanallah barbaadatee waggaa booda guddatee jaartii argatee Itoophiyaatti dura fuudhee biistiroo yalla xaraguu qalabatti jalqabe. biti naan Biistiroo jedhe. xaragee biistiroo irraa makiinaa bitate. Makiinaa qixxeetii Agaruu jedhan namni kana akkasii isin mudatee beekaa jiru. abbaa duulaa jedhan kana Wallaahi makiinaa kana bitatee osoo irratti nama oofu bakka ija baaseetuma jaartillee waan fuudhee namaaf fudhatuuf ijoolleellee nyaatuuf horatee deemu. subhaanallah daldalaa ta'e amma Suudii fi Itoophiyaa jidduu daldala. Naan Asuma waan jecha akkasiitu na jiddama jira. mudate Asuma nin nyaata jedhe beeka abbaan lataa sitti jedhee. beeka hin daldala. Jaartii lama qaba. Zimmi Takka jedhe Suudii kaa qaba. deebilleen Takka Adaamaa deebisneefi jirti. maalillee hin jenneeni Mucaan jecha kararratti takkatti bu'e haadha isa subhaanallah guddiste jedheeni sani khalaas wallaahi ofirraatti kophatti dhiise. mana Adaamatti itti bite kophatti Na teetti ajaa'ibee, hatta na hojjettu ajaa'ibee. hunda qabdii jecha Wallaahi. kan lafaa fuutee isa guddifte isiin Namni suni akkamitti ilmoon jecha, qabdu rabbiin ilmoo akkamitti, hin kennineefi. Yoo Subhaanallah carraa namni jedha. akkanaa ta'e ijoollee gatamte argite hundaa fuutee Gaafa dutee guddisti. gaafa Ijoollee dutee sirraa xiqqaati ijoollee kafalatu namaan jara gara shaniitis haadha jedhanii ijoollee gara shaniiti shananuu kan isiitii miti shananuu kan ijoollee namni dahee gatu kana bakka mootummatti beeksiste akka lafaa arganiin isii kennan ni guddisti jecha namittiin sun subhaanallah argitanii ijoolleen sun kan isii hin da'in amma garuu isii tana Adaamaa galchanii hojjettuu qabdii jiruu bareedaa jiraatti argitanii ilmoon tokko erga guddisuu hin dandeenye erga ilmoo hin feene maaliif ulfaani kana kan na dhibe yani erga rabbiin itti ergee jedheetiin kalaas namaaf nama akka fedheettaa jiraatanii garuu leesh ulfaani leesh ilmoo kana kararratti gatuun ga'a. Leesh ilmoon kun dhalatee zambii maalii qabdi kan dhalattee dararamtu ani immoo unkaan warra ulfaayetiin hin dahee gatu wallaahi an jaafarii kiyya hanga har'aa ka hojii rakkadhu garaa jabeessuu dadhabeeti osoo gaafa inni ji'a jahaa ji'a torbaa waggaa tokko waggaa lama ofii kiyyaayyuu qabadhee galeeni daa'ima san xiqqishuu san hin danda'a garuu an garaan nan dandeenye an garaan kiyya nan dandeenye daa'ima kiyya dahee haadha kiyyatti kennee haati kiyya guddisuu ila haati kiyya jechuun ban namni haadha kiyyarra natti aanu hin jiru wallahi garaan nan dandeenye abadan ani namni ijoollee dahee namatti kennee biraa deemu baay'ee na ajaa'ibsiisa wallahi hin dandeenye maaliif jennaan. Gaafa duute malee siin dhiisu naan jedhe. Dadhabee kasilaa bakka du'e jedhanii akkasiin miidhamee da'ee gaaf daa'ima kiyya nama biraatti kennee namni biraa naa guddisa. Itti dadhabee bar da'uu dadhabee addaan ba'uu dadhabee yookaan ni duuti yookaan akkas jedhanii osoo na eegan Gaafa du'uuti akkasi dadhabee dahee itti miidhamee ganaa haadha kiyya, obboleewwan kiyya hojjettu, keessattuu warri ijoollee wallaahi Suudii keessa jiraatanii, faamiliin kiyya hedduun isaanii ta'uufiiti Suudii keessa jiraatanii, ijoolleen isaanii achitti hojjettu wajjin mana keessa jiraatti. Kuni wallaahi dogoggora guddaadha. Dogoggora guddaa. Hamma feete haa guddatu ijoolleen kun, hamma feete haa taatu, ilmoon haadha malee abadan abadan hin turtu. Ilmoon haadha malee, keessattuu ilmoo shamaraa moo ilmoo shamaraa, ilmoo dhiiraa, yoo haati bira hin jiraatin, yoo abbaan bira hin jiraatin, yoo haati fi abbaan ji'a 5tti, ji'a 6tti dhaqanii ilaalin, waggaa 7, waggaa 8 ilmoo ofiitirraa biyya ambaa taa'anii, waggaa 5, waggaa 6 ilmoo ofiitirraa biyya taa'anii, ilmoon sun yoo guddate jaalala akkamii qabaaf? Cal'ise wajjin. Wallahi maali, ani garuu wallaahi alazim du'ullee jiraadhullee erga biyyaan ballee taa'ee akkasumatti rakkadhee wajji taa'uu na wayya ilmoo kiyya namatti kennee namni guddisu. Abbaa fedhe haa ta'u, namni yoo du'ellee wajjuma haa du'u. Fedha ofii sammuu ofirraa kaasee deemu nama rakkataa ija kanaan bar nama rakkataa gargaaruun ni beeka malee mana akkatti deemu. Maaliif jennaan, osoo ati gargaartee namni akkana jedha yoo ta'e takkaa wallahi ni jaafari ulfaata. Ani garuu baay'ee na ajaa'ibsiise. Ji'a 2, ji'a 3 Ani osoo dura gargaaruu barbaade akkan sanuu kaluu yoo kaluu waan daruurii mana namaa hojjedhee deeme fidutti dhiisee deeme. Nama achi booda daa'ima xiqqaa bar xiqqishu ala bahuu hin geenye, abbaan bira hin jiru. Yeroo ijoolleen isaanii yoo barbaade naaf fidi, yoo barbaade naaf fidi, daa'im xiqqoo harkatti qabatan tana sila alhamdulillah biyya arabaa tola qaama guutuu jira. Arabiyaa qabda, arabiyaa keessa kaadhee deemadhaan, walla arabiyaa keessa kaadhee deemadhee waan barbaade bitadhee dhufa. Taaksii xalbadhee kara duratti dhaabee arabiyaa keessa kaadhee daa'im kiyya deemadhaan. Yoo safara kanallee ta'e daa'im kiyya arabiyaa keessa kaadhee deeman, yoo sanirra ta'e harkatti qabadheen deeman, kanatti hammadhee daa'im xiqqishu tana. Namni akkamitti ilmoo ofii amma mucoon tuni wallaahi silaa nama baratuu qabu sa'aatii kanatti barattuudha. Ani si jecha biyyaa bahee. Ani baay'ee garaa na nyaatte wallaahi. Akkamitti ilmoon daa'imattiin hagana geettu tuni daa'ima qabdi, sanuu alatti kuftee garuu ሜዳ ላይ ተጥላ በጣም ይሰማል ወላሂ። Homaaf waa dhabanii mucayyuma saniif isa haadha hedduu jechaadha mallaqaaf jecha ilmoo ofii birrii haadha shamarranii ofii biratti, fira ofii biratti, mana ofii keessatti indee harka qabda, luka qabda, ija qabda, maal abbaa keetii birrii shamaraa haqa isinirraa qaba. Ilmoon tokko haadharraa haqa qaba. Wallaahi wallaahi alazim haqa haadharraa qaba. Maratee taa'ee maadri ani birrii isaa kenna jecha maaliif garaa akka isaanii ani kalaffa'ee ani walaa abbaa ijaa fi abbaatti dhiisee waan biraa deemu natti fakkaatu. Maaliif jennaan, hin danda'u, sijjamar dhiisee deemuyyuu hin danda'u. Nama hedduu baay'ee tokko wallaahi miira keessa dubartii takka ijoollee akkamitti namni tokko daa'ima gaafa isiin dhuftu daa'ima ji'a 2 biraa wallaahi lazim subhaanallah, daa'imni sun amma guddatee dhiyoo tana huna fuudhuu heda, fuudha isaatii haadha tiyya yoo fuudha kiyyaa hin galin ati naa haadhaa miti amma booda jedhe mee maaliif.